yeroo akka jettee dubbattee mana dhagaltu sana hojiin kee maal turate? Paaspoortii baafachuuf hin jedhu maqaan si jijjiirameera warra sekiyuriitii si jijjiire. Attaam mee paaspoortii baafadhu innaan ashaaraan koo waa dhufu Gabree Haayilemaariyaam eebbisa. Si'a 4, daqiiqaa 3, daqiiqaa 2, daqiiqaa 1, daqiiqaa 5 ta'uu fi obbo Mallasii Ijjuun argiiran. An kun immoo ta'uu danda'e jecha tokkoof paarlaamaan biyya kanaa ittiin baratiin biyya bushaa. Nama akkasitti baqaasaa mallatteessu argiiran. Boolloo keessatti nyaata dhabisaan hantuuta nyaadhee, boofa nyaadhee, gondaa nyaadheera. Mana murtiitti dhiyaanna. Jecha sadii natti dubbatte. Stuubbiin naan jedhe. Nanne hanuma isheen akka hin jedhu. Haa cabrii bakka amtu tokkotti na geessanii waraabessa akka na nyaatuuf chikaala gidduutti harka koo hidhanii na dhiisan. Ijoollee qabda. Haayilaandii itti jiraate isin agarsiisa karaa hudduusaa asiin natti hidhanii ijoonni saala kootii buqqaatee keessaa gadi buute. Inuma keessaa konkolaattii gadi buute. Boofna sitti na marame asii kana. Iseen harka kootti marame nyaachuutti hin ka'e. Waan ammatti dubbattu kanatu namoota mana hidhaa hin hubannee fi fikshinii wayii fakkaata. Hiikii nama hin barannee gatii hin qabuuf wayyaan hin hiite. Dabalatas immoo kitaaba gara jabina isa dhumaa han jedhu afaan shaniin barreesseera. Namooti biraan Oromoon yookiin sabni biraan kan achi turan jira si waliin. Akka tasaa daqiiqaa 5 yookaan 15 taatu obbo Nadhii Gammadaa. Diidatti hin beeku nama kana. An Nadhii Gammadaan jedhama. Gara jabina jiraan ni beekna. Kanaaf akka namoonni sirriitti hubachuu danda'anii kana kanaasofnuu fi maal keessa darbe Oromoon irras ka'e. Ikoonoomiksiitiin immoo PhD dha. Ammas PhD gara biraan giraajuweetiin godhu jira. Sana booda akkamittiin hiikamte mana dhaarra? Waaqayyo kanaan hin dhiisne manko. Beenishaangul keessatti lafa albuudaan qabam. Gara saayitii 4. Gambeellaa irraas akkas nan qaba. Naannoo Booranaatti jalqabeera. Top Miraakil Agriikaalcher PLC kan jedhu immoo. Hamma kana Oromoo godhanii hamma kana ilma Oromoo irratti yakka gara jabinaa raawwatanii. Yeroo aangoo irraa kufanii immoo Oromoo firoomfachuuf deemanii namni keenya tokko tokko isaan jala gugguufoo maaltu sitti dhagahama? Ishoo umrii naa eeratu. Qaanqee ishoon umrii naa fa'a eeratu.